Ashamaa jirra jirtuu obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan kan jaalala malee hin beekne jibbaa naaf jiraadhaa amata 100,000,000 ulfaadhaa naaf jiraadhaa kan fuunees fuudhaa ulfeessaa lammii nuu baay'isaa subscribe nuu goosisaa Faaxee fi Muummadoo Singilii dhaamsa kiyya kana dhagayaa wal dhageessisaa wal fuffuudhaa dhaldhalaa ilmaan akka biyyeetti nuu baay'isaa subscribe nuu goosisaa kolkolow Yaa sabaa maal taatansaa gabrummaa koflaan firraa buqqifnaa subscribe goonee itti wal guddifnaa jennee miti akkasi dubbiin dhaloota qubee quba qabaadhu dubbii tana dhaloota qubee haqumni keessan subscribe naa tuqe galatoomaa ulfaadhaa naa jiraadhaa kan fuunees fuudhaa ulfeessaa dhalaa ilma keessanillee subscribe naa goosisaa please please Please, please, my nation, subscribe natti hin qoqqodina. Dhandhaarraa raas. Ummayyaa. Baaba, ummaan tiyya homee beelawe. Maraq bilaash gootee magaala kuttee nagadhu nyaadhu yoo beeloyte. Baaba, arra mana barumsatti akkaan ta'een si hima. Beela keessa garaan kiyya. Waaw, waaw jee. Akkasitti ijoolleen hundi dhageessee garagaltee na laalte. Duuba hoo? Ka'eetiin wow wow west I'm the best of best jee gattaa'e. As qayyaste. Abbaa guddaa akkam bultan? Galata rabbii nagayaan bulle ilma kiyya. Abbaa guddaa akkaan siin jee waaniin kalee sii bite fillaalte. Kalee maal naa bitte ilma kiyya? Abbaa guddaa wantaan kalee sii bite gaa wanta wantaa kajalatti uffattu. Maali wanti wantaa maal baanta gurbaa ani irraanfadhee mee na yaadachiisi. Abbaa guddaa akkamitti irraanfatta moomuu diina qabatta wanta wantaa gaa wanni too ka wanta jalatti uffatan hay. Gurbaa maal qaanfatta yoo na yaadachiisne firraa deem bakka. Abbaa guddaa ganaa an jabaadha ifin jetta akkamitti irraanfatta wanta wantaa aboo bakka butaantaa butaantaan kalee sii bite Fillaaltee qiyaasa keeti. Amma ati silaa dila kana butaantuma jechuu qaanfatte baga na yaadachiiste butaantaan kalee naa bitte narra xiqqoodha ijoollee naa bitte uffannaan qab gooteetuma akka barreenya qabdee naan taa'u jirti booda kootu narraa baastaa ofirraa hin baasuu dadhabe. Abbaa guddaa achumatti achumatti takka ammaas akka ijoolleetiin butaantaa sirraa baasa atummaan firraa baasi dantaateetiin hangalchuwan. Assalaamu alaikum abbaa guddaa. Wa alaikum salaam ilma kiyya nagaya. Mabruuk mabruuk dhiyoo tana ni fuute jechaan dhagee baga rabbi si jaare abbaa guddaa. Amiin Allahumma amiin atis rabbi si haa jaaru ilma kiyya. Garuu ati abbaa guddaa dulloomte totorraate ilkee fixatte jaartii maalitti goota? Ganda keessanitti jaartii ilkeedhaan alanfatanii nyaatanii. Lakkii akka jimatti mooyyee keessatti tumatanii. Maaluma ta'ee na yaame yaaboo khayr wa khayraati. Oh my god maal taate saahibii maaltu akkatti kitfoo si godhee si caccabse. Arraan tana miciyyoo bareedduu dhaabbattu takka harkeetiin irraa if qabuu dadhabee automaatikaalii dhaqee dhungoo gixxim irraa kaasee isinis kabala billic narraa kaastee garaan gala lakkaa jaalalleessii hojii dhaabbachuu jirti. Wayiin arkee jaalalleessiitis qabee gaw gaw gaa gaa na godhee na qollofee mangaagaa ani lafa sii kufee sii gaggabe gaa. Ati dhalaa agarraan ijaa gurran qabdu gaa yaa qorroffee mataa dhagaa goggogaa. Kan nama gaddisiisu ciqileen itti ciqilfattee qamaatu si godda'amte akkami qamaata. Kookaa fi jimaa waliin daayitee juus naa goota gaa hangaan fayyuu jimaa niin dhugaa. Please please obboleeyyan kiyya isiniin kadhadhaa please please peejii kiyyaa fi yuutuuba kiyya naaf beeksisaa na jajjabeessaa obboleeyyan galatooma naaf jiraadhaa ulfaadhaa kan fuunees fuudhaa ulfeessaa bulaa hora nagaatti naa jiraadhaa rabbi jechaan isin jaaladha.